Rabbii toltuu takkaa'u gaariidhaan isa barbaade diina Islaamaa keessatti beekaa isa godha. فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. بل فضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني في الله، إن شاء الله yoo Rabbiin fedhe viidiyoo gabaabaa kana keessatti sadarkaa ilmiin qabduu fi akkasumatti du'a ulamaa'ii waliin laalla duba إن شاء الله. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Sa wal ni qixxaawani isaanowwan seera diina Islaamaa beekanii fi isaanowwan seera diina Islaamaa hin beekne wal ni qixxaawanii hiyya? يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Rabbiin سبحانه وتعالى isinirraa ol warra amane, akkasuma ammallee warra beekumsa kennameef isinirraa darajaa isaanii ol fuudha. Rabbiin سبحانه وتعالى qur'aana isaa keessatti yeroonii fi sadarkaa ulamaa'ii nuuf himu maal jedha? إنما يخشى الله من عباده العلماء. Bar gabrootan Allahaatirraa kan akkaan Rabbii sodaatu ulamaa'iidha jedha. Beektootaa jedha duba. Akkana jeeti Rabbiin سبحانه وتعالى sadarkaa isaanii ol fuudha. وقل رب زدني علما jedhi yaa ergamaa kiyya Muhammad صلى الله عليه وسلم, yaa Rabbi, beekumsa naaf dabali je'ii na kadhadhu je'een Rabbiin سبحانه وتعالى ergamaa keenya Muhammad. Ibnu Amr ibn al-Aas irraa odeeffamee, Rabbiin dalagaa isaa hunda irraa haa jaalatu, ergamaa Rabbii صلى الله عليه وسلم isaatu jedhuun dhaga'ee jedhe: إن الله لا يقبض العلم. Rabbiin جل جلاله ilmii tana hin fuudhuya انتزاعا ينتزعه من الناس. Fuudhinsa qoma ilma namaa keessaa fuudhuun hin fuudhuu yaa Rabbiin سبحانه وتعالى ilmii hin fuudhuu jedhe. ولكن garuu akkas haa jennu, يقبض الله العلم. Rabbiin ka ilmii tana fuudhu بقبض العلماء، أي بموت العلماء. Ulamaa'i ajjeesuudhaan ruuxii isaanii tana fuudhuudhaan Rabbiin سبحانه وتعالى ilmii addunyaa tanarraa fuudha duba. Mu'aawiyarraa odeeffamee, Rabbiin irraa haa jaalatu, ergamaa Rabbii صلى الله عليه وسلم namni Rabbiin toltuu takkaa'u gaariidhaan isa barbaade diina Islaamaa keessatti beekaa isa godha. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. أبي الدرداء رضي Rabbi irraa haa jaalatu, ergamaa Rabbii صلوات ربي وسلامه عليه isaa jehuun dhaga'ee: من سلك طريقا, namni karaa takka seene, يبتغي فيه علما, karaa san keessatti beekumsa kan barbaadu, سهل الله له طريقا إلى الجنة. Rabbiin سبحانه وتعالى sababaa inni karaa san ilmii barbaadaaf seene jecha karaa jannataa isaaf laaffisaati. وإن الملائكة لتضع أجنحتها. Malaayikaalleen goflaa isaaf afti nama ilmii barbaadaaf deemu kanatti رضا بما يصنع, dalagaa nama beekumsa barbaadu kan jaalachuuf jecha. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لعلي رضي الله عنه وأرضاه: فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. متفق عليه. Hadiisni kun Sahil bin Sa'ad irraa odeeffama. Rabbi dalagaa gaarii isarraa haa jaalatu. Rasuulli صلى الله عليه وسلم Aliin akkana jedhe: Allah ittiin siif kakadha, Rabbiin sababaa keetiin gurbaa tokko qajeelchuu tokko irra siif caalaa diddiimtuu gaalaa irraa. وإن العالم ليستغفر له من في السماوات والأرض. Nama beekumsa qabuuf araaramni kadhataaf wanni dachii kee jiruu fi wanni samii kee jiru, حتى الحيتان في الماء, qurxummiin bishaan keessatti illee araarama kadhattiif.